Qulqulluu Maatewos boqonnaa 21 lakkoofsa 13 irratti barreeffamee kan jirudha. Wangeela Maatewos boqonnaa 21 lakkoofsa 13 irratti manni koo mana kadhannaa jedhameera jedha. Sagalee kana immoo kan dubbate Waaqa keenya Gooftaa fi Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos samii kana jecha isaatiin utubee kan dhaabe dachee kana kan diriirse uumamoota ijaan arginee fi hin argine kana kan uume jaalalli ilma namaatiif qabu immoo amma lubbuu isaa dabarsee nuu kennutti kan ga'e arjaa kan ta'e arjummaan isaa sassate kan hin qabne Waaqayyo abbaa keenyatu sagalee kana dubbate. Manni koo mana kadhannaati. Egaan hundumti keenya iyyuu har'a otoo mana oollee waan hojjennu qabna moo hin qabnu? Mee namni hojii hin qabne jira otoo mana oole? Harmootii keenya hojii qabdu moo hin qabdan? Dargaggeessis hojii qaba, manguddoonis hojii qaba. Bakka kana kan dhufne garuu isa mana keenyatti hojjennurra bu'aa buusnaa jenneetu dhufnee bitiire yommuu hin dhageenye ta'e bu'aa hin buusu. Inni manaas ni jalaa hafeera sagalee Waaqayyoo soo hin hubanne dadhabbiin keenya gatii hin qabu. Kanaaf dadhabbiin keenya gatii akka argatuuf sirriitti gara kana akka dhaggeeffattan maqaa Waaqayyootiin ani isin gaafadhaa jechuudha. Kanaaf egaa wangeela kanarratti maal jedhe Waaqayyo manni koo mana kadhannaati. Beeta kiristaana jechuun bakka namni Waaqayyoon itti kadhatudha. Bakka gaaffii isaaf deebii itti argatudha. Inni dhukkubsate kan itti fayyudha. Inni dhabe kan itti argatudha. Inni kophaa ta'e inni kufe kan itti ka'udha. Beeta kiristaana jechuun kanadha jedheetu Waaqayyoon dubbate. Guyyaa tokko Gooftaa fi Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo haadha keenya qulqulleettii dubaree Maariyaam irraa dhalatee biyya lafaa kana keessa deddeebi'aa ture. Waaqayyo amala isaatiin waan namni rakkateef nama bira hin darbu. Waaqni keenya nu fayyisuudhaaf, nu gargaaruudhaaf, nu barsiisuudhaaf, isa kufe ol kaasuudhaaf wanti Waaqa daangessu hin jiru. Namni amma nu gargaaru jennu beellama baay'isa. Torbii har'aan dhufaa, boriin dhufaa, ji'a kana na eeggadhu, waggaa dhufu na eeggadhu jedhaa miti namni gaafa waa kadhan. Waaqayyoon garuu rakkina keenya arginaan akka namaa kana beellamee nu biraan darbu. Ani hin qaqqabu natti hin toluun jedhu Waaqayyo. Lagdi kun nan ceesisu, birraan haa bari'u, aduun kun nan deemsisu, dukkanni kun nan oofu, yeroo biraan dhufaa hin jedhu Waaqayyo. Gooftaan keenya Fayyisaan keenya daangaa malee nu fayyise. Dukkanni otoo isan daangessin, guunni lageenii otoo isan dhoowwatiin, aduu fi qorri otoo isan daangessin Waaqayyoon nu fayyisa. Akka namaa kun bu'aa ba'iin addunyaa kana wanti nama daangessu Waaqayyoon daangessuu hin danda'u. Amma Waaqayyoon halkan kan nu eege eenyudha? Waaqama Waaqa miti. Waanuma jabaanneef halkan bulle guyyaa immoo kan nu bobbaase eenyu? Waaqadha. Waa hundumaa keessatti kan nu gargaare eenyu? Waaqayyo jechuudha. Ammallee Waaqayyo nu gargaaruun fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa amma jennaan Waaqni Yerusaalem jedhamtu tokko dhaqe. Dhagaa jirtu miti. Magaalaa Yerusaalem kana dhaqeetu Waaqayyoon beeta kiristaanatti gore. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara beeta kiristaanaa yookaan gara mana qulqullummaatti yeroo goru maal ta'ee namoota achi keessa jiran kana hin ilaale. Namoonni amma harmootiin jiru, manguddoon jiru, dargaggeessi daa'imman jira. Waaqayyo kana hundumayyuu hin ilaale. Amma yeroo nuyi mana isaa keessa jiru Waaqayyo nu ilaala moo ilaalu? Nu ilaala, nu eebbisa, nagaa nuu kenna. Jennaan amma gaafa mana Waaqayyoo seenu beeta kiristaana jala dhaabataniitu namoonni baay'een mee yaa Waaqayyo abalu naa ajjeesi jedhu. Kun amma bataskaanatti hin kadhatama. Kadhannaan akkanaa amma Waaqni nagaa hin dhaga'u. Inni kaan immoo yaa taabota nanaa mee abalu miila isaan haafanaa godhu. Isin keessaa namni akkas jedhee kadhatu jira? Hin dhabamu godha. Inni kaan immoo amma waanuma horiin tokkittiin oddoo keessa darbitee geeshoon tokkittiin fottokte akka muka koo kana fottoksitetti yaa Gabreeli, yaa Egzaaraabii ati isa fottoksi, yaa Waaqa ati isa cabsi jedha. Maal geeshoon boruun margamoo hin margu? Namni amma har'a boruun ka'a. An akkana jedhee kadhatu jira.
waanuma horiin tokko midhaan qarqaree darbee midhaan buqqise midhaan kutateef buqqisee fideetu ilaa sanyii koo buqqise akkanatti isa buqqisi jedha. An akkana jedhu jira hin jedhinaa akkana jireenya isaanan argisiisin du'a isaa malee. Halkan guyyaan dukkana isatti haa ta'u ani inni qabate milkaa'aniif kan jedhee kadhatu jira. Abeet amma waaqni tolee uumame jiraachise malee silaa nu ammatu akka hasaaba keenyaati qaafa wal fidne qaafa wal ajjeesne qaafa wal balleessine fira waaqayyoo taanaan har'a geenye. Amma beeta kiristaana keessa dhaabatee namni waan gaarii kadhatu dhabame waaqni kanas hin laalu. Kuni du'a namaa kadhata, kuni badii namaa kadhata, kuni nama arrabsa. Sana booda waaqayyo kana hundumayyuu hin laalu. Gaafa kana laalu namni hojii gaarii hojjetu hin jiru hin dhabe waaqayyo. Isin waan akkasiin kadhatinaa tole waan akkanaa hin kadhatinaa. Amma beeta kiristaaniifis yeroo waa wareegan waanuma fooyyee qabu wareegaa. Yaa waaqayyo yoo ati kana qoraqqortee baaste lilmoon sii galcha. Maalittiin godha beeta kiristaanni ittiin hodhama? Lilmoon maalitti godha? Sandallee amma sandallii takkitti maalitti godha waaqa? Mana waaqa hixaanuma rudii tokkollee xuraafii firee tokko shaamaa firee tokkollee sii fida jedhaa malee maatti godha waaqayyo. Amma mana waaqaa maal fayyada? Lilmoon tokko lilmoo fiddanii bataskaanatti suuqxanii odeemtan kun xiqimiin qabu. Ol kaastanii immoo nama ajjeesu qotiyyoon oofee sii fida hin barbaadu waaqayyo sakkanaa kana. An akkasii waan hin barbaadu. Soomiif kadhannaa akkasii kana hin barbaadu. Aarsaa sinnaa kennitan kana hin fudhadhu isin waa namaa gootan jedha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 58 lakkoofsa 6. Amma kadhannaa isa akkamii jaalata waaqni? Yaa waaqayyo anaafis nagaa kenni. Mee isa hamaa hojjetu kana qalbii isaa haa geeddaratu. Inni daldale bu'aa gaarii haa argatu. Inni qote callaa gaarii haa argatu. Inni mana dhaabe nagaan haa jiraatu jettan malee kadhannaa keessaniin nagaa nama dhoowwuudhaaf bataskaana keessan dhaabatinaa tole. Otuma waaqa kadhatu amma hidhiyaan ciniinnatutu jira. Karaa otuma deemu amma facaasaan deemutu jira. Namaan lolaa jiraam yaada isaa keessatti. Beeta kiristaana keessa dhaabatee namaan kan wal lolu jira yaada isaatiin. Yeroo tokko amma karaarra gaafa deemnu ofitti haasaa deemna. Maaliif namaan lolaa deemnaa jechuudha beenu amma yaada keenya. Mee waaqayyo qalbii keenya nuuf haa jijjiiru. Waaqayyo mee nagaa nuuf haa kennu. Amma waaqni nama waan gaarii kadhatu gaafa dhabu maal jedhe? Namni koo mana kadhannaati. Maas keessa dhaabattanii namaaf arrabsitu? Maas keessa dhaabattanii wal loltu? Manni koo mana kadhannaati mee kadhadhaa galaa. Maal sinii godha namaaf amma kadhattan ofii keessanii jireenya kadhattanii obaltan. Maa hojii ofitti baay'istu. Iddoo ofii keessanii kadhattanii namaaf osoo waan gaarii kadhadhaati galaa. Akkasii wayyuure amma gaa waaqni gaafa dhufu manni koo mana kadhannaati. Baa iddoo waan gaariin kadhanne iddoo waliin jaalanne koottaa baa jedheetu isa namaa du'a kadhatu isa hamaa kadhatu kanas waaqni gara feetu gad isa baasa. Waaqayyoon yoo nu garafe amma jireenya keenyatti waan tolu sunitti fakkaata. Yoo rafne amma waan irra qabnu sunitti fakkaata. Kanaaf waaqni akka nun garafne waaqni akka nun dheekkamne waan hamaan kadhatinaa waaqa ishii waan gaarii kadhadhaa tole. Jennaan amma waaqayyoon mana isaa kana keessa hundumayyuu garafee baase baay'ati. Deemi ati hin taatu. Ati hamaa hojjettu. Ati namaa wal lolta. Ati gidiraa goota deemi jedhee waaqayyo mana keessaa isaan baase. Amma namni gidiraa bare manatti illee deemee waliin galu. Abbaa manaa fi haati manaallee bataskaana keessatti waan gaarii yoo hojjenne galanii manatti waliin galan. Ilmi abbaa hin ergamu, intalli haadha hin kabaju. Manguddoon kabaja hin qaban yoo bataskaana hin kabaju. Kabajni jira amma mana keessa. Ilma koo mee akkana yoo abbaan jedhe taa'imee ati isa dur darbe dhiisi. Jammare immoo jaarsi kun. Jammarte immoo jaartiin kun. Abeet miyaa dargaggeessa akkanan jedhinaa ishii. Innaa haati keessan mudhii hidhattee hojjettu sin mana keessan taa'inaa. Yoo haati kee gabaatti si ergitee giseen gali jette galgala horii faana sa'aatii 12-11 hin galin gizeedhaan gali. Abbaa faadha kee kabaji tole jedhuun yoo tole jettan waaqayyoon tole isinii jedha. Haati manaaf abbaan manaa waaqni assaaba keessan tokko isinii haa godhu. Inni gaafuma ol dhiyaatee balbala manaa ga'e niituma kana gaafan arge seexanni koonatti ka'a. Isheenis gaafa fuula isaa argite namichi
kun immoo seexana isaa fidee dhufe masoobiin isaanii addaan buddeenis muraatti galee assaamna namaa saddaan mummuramee dhume. Amma buddeena muruun maaliif qottobaa? Buddeenni tokko muraa meeqatti baarmooti? Muraa meeqatti baame? Muraa sadii yookaan afur. Kanaaf namni tokko amma buddeena gaafa fudhatu muraa lama sadi fudhannaan abeet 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 kaasee deeme ka. Isumatu nyaate ka. Maali namichi akkana nyaata? Masoobii dhumaan kennaafi ka. Buddeena meeqa fudhate amma namichi kun? Takkitti. Kanaaf amma namni gaafa mana sargii dhufe amma otoo hin kaffalin otoo nyaatin kaffalee kan deemu jira moo jiru? Hin ariifata amma namni mana sargii maaliin muraa tokko nyaata? Isaan morra dhaabateetu waxii akkamitti qicate? Buddeen akkamitti fudhatee jedheetu ilaala namni. Kanaaf amma ollaan illee walitti dhufu dura ammaa walitti dhufaa wajjin nyaata wajjin dhufa masoobiitti waan ta'eef. Amma buddeena yeroo nyaattan masoobii irratti diriirsinee nyaachuun fakkeenya gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fannoo irratti nuuf fannifamedha. Abbaa manaa fi haati manaa wajjin nyaattanii beektu hin jiru. Dura amma namni wal lolaa amma gimbootutti namni wal fuudhaa ganna akkuma ta'etti wajjin hin bahin maskaramii wal ari'a. Masoobiin saddaanii yaadne namaa saddaanii. Dura amma abboonni keenya wal danda'anii wajjin jiraatu. Leematii tokkotti nyaatu waan ta'eef. Masoobii guuteetu Waaqayyoon akkuma nuu kenne akkasittiin. Kanaaf mee yaada keessan gargar hin godhina. Amma dur maal jedhu harmootiin amma nutti himuu danda'u? Yeroo abbaan manaa isaanii alaa galu hin eegu. Maal jedhanii teegu? Amma abbaan manaa koo dhufutti nyaadhodhanii ijoollee kennanii taa'u. Innaan dhufee wajjiniin nyaatu wal gurshanii nyaatu. Kan ammaa seegee dadhabnaan nyaadde kaanii dhimma keetu waa tala ol tana gabuun oolaare. Sanaatiin booda ishiin gaadaatti nyaatti inni saalooniitti nyaata. Ceeqechi qumaniitii kanaa dadhabe jedhee namichi ganama ba'a galgala galaa jechuudha. Galgalannaa galemmoo innis waa fudhatee gala ishiis dubbiin guutee gala dullaadhaan kana booda. Teessa abbaa keeti. Sanaa booda galgalli iyyaa ganamni iyyaa dhiisaa warra bu'aa baluutii nuun jedhee namni akkaan maqaan hin godhanne tole. Warri dubartootaa haadha keessanii ergamaa. Abbaa keessan dargaggeessi kabajaa. Isin ganama hirreeftu manguddoonni kaanii todhayyoo horii bobbaasu. Isin hin teessu harmootiin keessan laga bu'anii bishaan waraabu qoraan cabsu. Dhimma keeti kaa. Habaluu haa dhalatu jetteeti guddaayii keeti. Abeet abeet Waaqayyo nagaa nuuf haa kennu. Amma maal jedhu harmootiin ijoolleen akkanaa mana keessa gaafa jiraatan amman mucaa kana dhalee guddise otoon dugda kootiin deemeera ta'e dhugaa qabduun ji'a sagal garaatti baattanii dugdatti baattanii guddistanii har'allee gaafa isinirraa booduudhu namatti dhaga'ama. Kanaaf abbaa fi haadha kee kabaji. Yoo har'a abbaa fi haadha kee hin kabajne boru kabajan eegin. Angoosna kabajaan eegin. Kanaaf amma nama waa namaa godhu kana waaqni bataskaana keessaa ba'i jedhee bataskaana keessaa baasa. Mee beeta kiristiyaana jechuun maal jechuudha? Har'a namni baay'een kunis mana waaqaati. Inni achi jirus mana waaqaati. Addumaanuu wallaalle. Beeta kiristiyaanattis gooftaa Yesuus jedhu bakka biraattis gooftaa Yesuus jedhu achumaa yoo dhabne maaliif? Kun achi mana keenya maddii jira laga kana keessa caffee kana keessa deemnee dhufuun keenya xiqqinii maal qaba? Asis Yesuus jedhama achis Yesuus jedhama. Yoo safaruma oolle kan jedhan hin jiru waan jiran. Amma akkas jedhanii namni sin bira hafe hin jiru. Mee beeta kiristiyaana jechuun maal jechuudha? Duraan dursee qulqulleettiin mana kiristiyaanaa yookaan bataskaanni kun akka ijaaramtu eenyutu fakkade yookaan eeyyama eenyutu yoo jenne duraan dursee Waaqayyo gooftaan keenya ilma namaa kan jaalatu jaalalli isaallee jibba hin qabu. Har'a nama jaalatee boru nama hin jibbu Waaqni. Har'a namatti goree boru namarraa hin goru. Guyyaa tokko Waaqayyoon maal jedhe duraan dursee Museen yeroo saba Israa'el jedhamu hin barsiise. Waaqni Museetti dubbate. Museen immoo waan Waaqni itti dubbate dhaqeetu namatti hima. Jennaanu namni kun maal jedhe yaa Musee nuun eenyutu nu uume jedhanii gaafatan. Eenyutu nu uume nuun? Eenyu nu uume? Asuma jirtu moo yaadaan galtan? Gabaarejjii buutanii?
lakki gabaanis darbee dhiisa har'a isuma asii nagadanna wayyuure qalbii keessaniin garuma kana ta'a waaqayyoon yaada keenya nuuf haa tasgabbeessu eenyutu nuuni namni waaqa duuba uumame jira hin jiru jennaan amma gaafa Museen waaqni natti dubbate jedhu maali waaqni kun nutti hin dubbatu maali waaqni kun nutti hin mul'atu jennaan Museen tulluu Siinaa jedhamu tulluu guddaa irratti ol bahee yaa waaqayyo namni kun waaqni nuunis nutti haa dubbatu jedheera maaluman godhaa jedhetu fala kana dhaqee waaqa gaafate waaqni kun arjaa kan ta'e kan nama hin jibbine Museen halkan 40 guyyaa 40 midhaan hin nyaanne halkan meeqan nyaanne bishaan hin nu amma sa'aatii 4tti teenye hin amuummanna afaan naachuma bishaan keessaa baatu nu fakkaatti maali buna hin beeloo sa'aatii 4 gaafatee hin dadhabne Museen garuu halkan meeqa taa'e halkan 40 guyyaa 40 waaqa kadhate jennaan waaqni Museetti dubbateetu yaa Musee akkanaan yeroo taabonni koo isin gidduu jiru ani isin gidduun jira ani isin biran jira hoodhu taabota kana jedhee taabota 2 fuudhee waaqni Museetti kenne tole jedhee Museen gaafa gadi bu'u warri lafatti hafan immoo maal godhani warqii isaanii walitti guuranii tumaniitu jabbiyan fakkaatu tolchanii waaqni kanumaa jedhan laalaa sirriitti hubadhaa Museen maal fidee dhufaa jira taabota fide isaan immoo waan biraa tolfataniitu eegani jennaan Museen taabota kana darbatee hin cabse waaqni tolfamaa sun caccabee burkutaa'ee badee jedha ammas Museen gara tulluu Siinaatti ol deebi'e seera keessa deebii boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irraa ka'aa dubbisa yaa waaqayyo nan balleesse jedhee kadhannaan waaqni maal jedhe seetan Museen dhaqii taabota akkanatti hojjedhu ani immoo akkuma duraattan si eebbisa abboonni koo irrattan si barreessa taabonni kunis inni irra jirus sagaleen waaqayyoos kennaa waaqayyooti jedha seera keessa deebii taabonnis abboonnis kennaa eenyuuti kan waaqaati taabonni kan eenyuuti kan waaqaati eenyu nuu kenne waaqatu nuu kenne amma egaa kennaa taabota hojjechuu Museen argate jennaan amma maal jedhe waaqayyo yaa Musee gidduu keessanitti argame akkan sin eebbisu barbaaddu jedhe waan hin barbaanne moo hin barbaanne mee namni eebba waaqaan barbaanne jira isin keessa maattan godhaa qotiyyoo xindiin qabaa farda yaabbu qaba harreen itti fe'adhu qaba sa'a ilmadhu qaba lafan qotadhu qaba gootaraa keessaa midhaan qaba eebba waaqaa maattan godha namni jedhu hin jira namni akkana jedhu hin jira mee eebba waaqaa ammaan barbaaddan eenyu fa'i eebbas hin barbaaddan akkasin abaarus hin barbaaddan jechuudha ofuma abbaatanii galtu ani amma eebba waaqaa nan barbaada waaqni anaanis isiniinis haa eebbisu akkan sin eebbisu barbaaddu jedhee waaqni Musee gaafannaan yaa gooftaa koo jedhanii gaafatan jennaan amma holdeebii warraa nagaa kan hin kennin akkanumatti waan namni jedhe kan hin dhageenye jira mee jecha namaa akka dhageessan waaqni sinaa gargaaru mee dargaggeessi mataa jabeessan ta'e nutti fakkaata malee amma hirreedhuma keenya kanaan amma dhuguma waaqayyooti adabbii waaqayyoo jalaa hin baana waaqayyo duraa hin dhokannaa yaa waaqayyo hafuura kee duraa eessattan dhokadha lafa kanarratti na argite ejjennaa miila kee galaana keessa ol seenaaf achi jirta dachee keessa ollite na argita oliyoon bayarki kee na qaba si duraa dhokachuu hin danda'u jedha abbaan keenya Daawit faaruu isaa 139 lakkoofsa 7 irraa dubbisu namni waaqa duraa hin dhokatu waan ta'eef waan gaarii hojjedha dargaggeessi kun amma waanan qabu naa kennu birriis naa kennu uffata koos naa kennu jedhee mana abbaa isaatii bahe yeroo inni ba'uuf jiru immoo hin sossobu kootti bakka kana wayyaa asitti gaarii jiraatti waa hundumaa argatta kottu jedhaniitu sossoban amma siniin kan sin sossoban hin jirani kottu masqalii morma irraa kuti laalume masqaliin kun eenyuuti kottu bataskaana dhiisi kottu maaramii dhiisi kottu mikaa'ela dhiisi ergamoota dhiisi daandii isaanii irra hin deemin adeeta mee ammas hin callumadhaati daanduma maaramiin deemte irra deemna daanduma mikaa'el fa irra deemna yoo isaan se'el galan wajjumaan gallaa lakkii jedhaani dhageessani nuyi karaadhuma maaramii qabannee deemna karaadhuma mikaa'elaa
irra deemna malee daandii kanarraa hin gorrodhaan eeshi daanduma isaanii irra deema amma gaa kottu as wayya as fayyinni jira as wanti gaariin jira jedhanii kan sun sossoban jiru waan jiran hin sossobamina namoota waa namaa hojjetaniin tokko hin ta'ina warra mana waaqayyoo irraa sin fageessan warra amantaa jijjiirisiin jedhan warra hin soomin jedhan faana yaada keessan tokko hin taasisinaa ishi sana booda jarreen kunis manni isaanii duwwaadha mana namicha isa waa qabu kanaa mucaa kana gadi sossobu kottu barii jedhuun manni isaanii garuu duwwaadha wanti nyaatamu gaariin wanti dhugamu mana keenya jira kan isaanii garuu manni duwwaadha homtuun jiru mana duwwaatti sana booda amma ka'ee mucaan kun dhugaadhuma itti fakkaatee mana abbaa isaatii ba'e yaa ilma koo maaloo dhiisi jennaan dide amma gaafa manaa ba'u warri sossobanii sabaasan kun maal godhan dhaqi booyyee eegi jedhanii maal eegi jedhanii booyyee eegi jedhan mucaan kun amma booyyeen halkanis guyyaas uma nyaata huma deema duukaa boqonnaa hin qabu kopheen miila isaa irraa dhume uffanni irraa dhume maallan inni fudhatee ba'e kiisii dhume mucaan kun qullaa ta'e argitanii mucaan kun maal ta'e siniin jedhe qullaa ta'e waan gaarimmaa mana abbaa isaa keessatti dhiisee ba'e yartuu haadha ofiif abbaa ofii maaltu namaa ga'a dhugaadhumatti fakkaatee gaafa gabba'u dhaqigaa kana booda baateetta booyyee tiksi jedhani kopheen miila isaa dhume qullaa ta'e ulfinaaf kabaja dhabe kanaaf har'a kabaja kan qabu mucaan sun yeroo mana abbaa isaa ture amma isinis kabaja kan qabdan yeroo masqalii waaqaa mormatti hidhattani yeroo maaramii kabajjanidha yoo beeta kiristaana keessa jiraattanidha yoo taabota waaqaa kabajjanidha yoo sabala waaqaa kabajjan kabaja qabdu namni sun sossobee yoo baatan maaltu jirame ammachi taabonni waaqaa jira siiliin ergamootaa jira saballi jira masqaliin jira qeesiin jira maaltu jira duwwaa mana duwwaa maal hojii dhaqu ture mana duwwaa namni maal hojii dhaqu maaltu jiraaf dhaqu wanti guutee jiru mana waaqayyoo keessa beeta kiristaana keessa jira waa hundumtuu kanaaf kabaja kan qabdan yeroo mana waaqayyoo keessa jirtan namni beeta kiristaana gatee deemu namni masqalii morma irraa kutu namni sabala waaqayyoo dhiisee deemu qullaa ta'a kennaan waaqaa irraa fudhata rafee hirriba gaarii hin qabu nyaatu sufa hin ta'u boqonnaa hin qabu manni isaa nagaa hin qabu nagaa kan qabnu yeroo beeta kiristaana keessa jirrudha ulfina kan qabnu yeroo mana waaqaa keessa jirru yoo nuti beeta kiristaanaa gadi baane kennaan waaqaa hundumtuun irraa fudhatameetu rakkina keessa jiraanna waan ta'eef rakkina kana keessa akka dammaqnu waaqni nu haa gargaaru amma mucaan kun maal jedhe hin gaabbe maal ta'in sin hin jedhe hin gaabbe ayi otoon jecha abbaa koo dhagaye har'a maafan beelaa har'a maafan dheebodha har'a maafan qullaa koo ta'a mee ka'een gara abbaa kootti deebi'aa jedhe gara eenyuttan deebi'a gara abbaa koottan deebi'aa akkam jirtu nagaa jirtu amma halkan keessaa sa'aatii meeqa guyyaa moo halkan nama baay'eetu rafaa jira afaan dhiifama namni baay'een rafaa waan jiruuf halkan natti fakkaata biyya natti immoo halkan jiini akkanatti baatiin see halkan moo guyyaadha moo guyyaa miti namni baay'een rafnaa nambi halkan see dhiifama ishii kanaaf egaa amma mucaan kun mee ka'een gara abbaa kootti deebi abbaadhuma koo naa wayya jedhe eenyu naa wayya jedhe beeta kiristaanuma nuu wayya waaquma keenya waaqa abbaa ijaaraa nuu wayya sabaluma isaanii yeroo fayyinu nuu wayya ergamootumti isaa yeroo nuu eegan nuu wayya mee dhiisa amma mee namni amantaa jijjiire namni isa sossobee amantaa jijjiire yoo achi dhaqu duwwaadha iyya malee homtan jiru waan jedhu bicha homaa dhamnaa nama lakki yaa ijoollee anaa beeta kiristaanuma naa wayya jedhee an deebi'e jira moo hin jiru ammas hin keessa dhibata kiristaanuma naa wayya mee dhiisa abeet qiddaaseensa akkatti namatti tolu abeet saballisaa akkatti nama fayyisu abeet masqaliinsa akka namatti tolu abeet yaa barumsaachi yoo taabonni kakuu waaqayyoo ba'ee nama eebbisu yoo siinii maaramii argu keessi koo Mikaa'elaan Gabreeli siinii waaqa abbaa kan egzaaraa biyoon argu keessi koo akkatti na gammadu
ani lafuma duwwaa kana hin dhaqu jedhee bataskaanatti kan deebi amma jiramoon jiru jira. Kanaaf aswayyamoo achi wayya aswayyaa. Mucaan kunis maal jedhe ka'een gara abbaa kootti deebi'ee qalbii jijjiirrate. Gaafa inni deebu abbaan isaa gammadee isa simate. Lammata mucaan sunis ala illaan. Kanaaf lammata ala laalina. Beeta kiristaanni gaarii wanti nuti beeta kiristaana keessa argannu warqee fi meetii irra hin caala moo hin caalu? Hojii duukaa bootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti namni tokko naafa ture hin deemu. Jennaan maal jedhe mee fuudhaatuma gara beeta kiristaanaa keessaa na baadhaatii jedhe. Akkachitti fayyinni jiru beeku. Amma isin akka fayyinnas jiru beektu moo beektan? Fayyinaaf dhuftan miti. Amma jennaan gara beeta kiristaanii baatanii geessinaan waaqni eenyu ergeef seetan Phexrosiif Yohaannis erge dhaqaa fayyisaa nama kana jedhe. Amma yeroo nuti aseenyu waaqni ergamoota isaa qulqulloota isaa nu erga. Nagaa isaa nu erga, fayyina isaa nu erga jechuudha. Amma achi geenyaan inni taa'a Phexrosiif Yohaannis gaafa darbuuf jiran harka isaatti bal'ise. Birri naa kennaa jedheen. Amma isaan maal jedhan? Warqeef birrii hin qabnu, kiisiin keenya duwwaadha. Warqee fi meetii hin qabnu garuu han qabnu sii kennina mee nu laali jedhani. Maal ta'e jedhan? Mee nu laali. Isin amma as ilaalaa jirtu moo achi ilaalaa jirtu? Amma achi gama sana laaleet qamadiin kun yoom ga'a? Horiin kun asii yaa'anii achi gaaraa lafti qotamaa jira asii sotoo qotame ammana ta'a jedhee manaa kan gammatutu jira. Amma yaadni keessan asuma ture. Harmootiin immoo amma har'a galeetan weechoo kiyya urgufeetan bor gabaa hin cinnii ba'aa han jedhanis jiru. Hin jiru miti yaadaanam hin jirraa jechuudha. Amma yaada keessa mee hin bittimsin. Amma yeroo baay'ee bataskaanni nama barsiisuu dadhabdootoon ta'an yaada keenyatu bittimaadha. Haadha tokkotu maal jedhani barsiisaa wayii hareenni isaa dheeraadha hin barsiisa jala taa'anii hin boo'u. Maal ta'uun siniin jedhe hin boo'u jennaan inni isaanuma dhaggeeffatu jedhe dhuma lallaba dhuma barsiisa isaanuma boo'u jennaan dhuma irratti qabeetu maaluma taatan yaada koo maa boossu jedhee gaafannaan waanumti nan sin barsiisa kun sitti tolee jennaan yaalma koo ani waan ati barsiisteen dhageenyee jedhan ani umaa hin dhageenye. Amma namni tokko abeet yaa barumsaan akkatti namatti tolu mee waa'ee maalii barattu? Bichaa hin qalbeeffanne garuu sirriitti barsiisaniiru. Jenna mana keenya galle akka hin qalbeeffanne maaltu nu dhoowwu? Amma jennaanaati kun siyyuun dhageenyaan ilma koo waan ati barsiistee jedhan. Amma yeroo barsiifamu kan hin dhageenyes jira moo hin jiran? Hin jira hin dhabamu. Maaliif boosarree jennaan xumqatattan qamisii bitadha jedheen. Re'ee gurraacha areeda dheeraa tokko toon wal'aanu karaatti gaafa ba'u makiinaan dha'ee na jalaa ajjeese. Areeda kee argeetan re'ee koo du'e sana yaadadhee boo'ee malee waan ati barsiistu kana haan hin dhageenye. Kanaaf immoo waan sin barsiisnu dhageessanii sirriitti dhagaa tole. Amma maal jedhe gaafa Phexrosiif Yohaannis mee as nu ilaalii jedhaniin nama kana. Gaafa inni ilaalu maqaa gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiin ta'iitii dhaabadhu inni jedhan gaafa jedhan namichi inni naafa ture sun ol jedhee dhaabate Waaqayyoon galateeffate jedha. Warqiif meetiin qabnu kan qabnu sii kennina ta'ii dhaabadhu jedha. Amma dhugaadhumatti sabala Egzaaraamiitiin mee kaatanii kan dhaabattan tarree namaa kan dhaabattan raftanii irra gaarii kan argattan namni keessan nagaa kan argate okoleen keessan kan eebbifame jirra moo hin jirraas keessa mee sabala isaatiin ol jennee kan dhaabanne hin jirru mee ol qaba arga keessan dhugaadhumatti. Amma mee mana yaalaa dhaqnee qoricha hin qabu deemaan jedhan asitti qoricha arganneerra moo argan namni keenya nagaa kan dhabe nagaa arganneerra birriidhaan bituu kan hin dandeenye maallaqaan jijjiiruu kan hin dandeenye ogummaa keenyaan argachuu kan hin dandeenye mana Waaqayyoo keessatti arganneerra moo argan. Eeggana cufee coggaarraan koo nagaa ta'e eeggana cufee dhowwoon mataa na dhiisu garaa koo inni na muru dugda inni na kutu miila koo kan na hidhu halkan inni na doorsisaa na sodaachisaa bulu hin hafee eeggan sabala kana dhufe han jennu jirra moo hin jirru? Jirra. Kanaaf mana Waaqaatti namni akkasittiin nagaa argata. Waaqayyo nagaa nu haa kennu. Eegguman sabala isaa mana koo keessa qe'ee koo keessa facaaseen nagaa argadhe callaan koo hin barakatu. Durbee masoobiin buddeenni masoobii keessan bulu daakuun hin barakatu.
jedhu jira moo hin jiru? Waaqni nagaa akkasii namaa kenna. Kanaaf mana isaa keessa akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Amantaa keenyatti akka cimnu Waaqni nu haa gargaaru. Akkuma har'a wal argine yeroo biraas akka wal arginu Waaqayyo nu haa gargaaru. Jabaadhaa, wal jabeessaa, abbaa keenya biras dhaabadhaa, barsiisaa keenya biras dhaabadhaa. Yoo wal bira dhaabatan malee hin ta'u, yoo wal gargaaran malee hin ta'u. Kanaaf har'a achi gama sanaa dhuftan, bakka fagoo dhuftan, Waaqayyo gatii dadhabbii keessanii isiniif haa lakkaa'u. Waaqayyo gatii dadhabbii keessanii isiniif haa kennu. Kiristaanummaan beela'uuf dheebochuu nama gaafata. Aduuf qorra danda'uu nama gaafata. Rakkina hundumaa eebsuu nama gaafata. Kan hundumaa dandeessanii wajjin akka jiraannu Waaqayyo nu haa dhageessanii akka ittiin jiraannu Waaqni nu haa gargaaru. Akkan sun eebbisuu barbaaddan mee beeta kiristaana naa ijaaraa jedhe Waaqni. Tole jedhanii bataskaana ijaaran. Namni kun immoo duwwaa hin ta'iniiti. Kadhannaa keessan immoo akka inni ga'u akkan isin eebbisu inni dhukkubsate akka fa'i inni dhabe akka argatu. Mee taabota immoo fidhaa mana koo keessa kaa'aa jedhe Waaqni. Maal keessa kaa'a? Taabota kaa'a jennaan Museen fidee taabota beeta kiristaana keessa ka'a. Seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 8 hanga 10 yeroo dubbisneen argina. Amma beeta kiristaanni keenya taabota qabamoo hin qabu? Qabamuu hin qabu? Qaba. Waaqayyoon immoo maal jedhe? Gidduu keessanitti argamee akkan isin eebbisu taabonni barbaachisaadha mana koo keessa kaa'aa jedhe. Mana isaa achiin sun immoo taabota qaba. Hin qabaa wayii argitanii? Ammasitti wal caalle moo wal hin caalle? Yoo bakka taabonni jiru eenyutu jira? Waaqayyotu jira. Bakka taabonni isaan jirre Waaqayyoon kadhannaa bakka sanatti kadhatamu hin dhaga'u. Hin dhaga'uu jedheera Waaqayyotti dhufna sirriitti qalbeeffadhaa. Amma jarri achi kottuu nuun jedhan kun amma jireenya keessaa gara du'aatti si oofaa jiru waan ta'eef assaaba yookaan yaada isaanii namoonni qabattan keessaa deebi'a. Kanaatiin booda Musee yaa gooftaa koo kunoo taabota kaa'eera. Amma maaltu barbaachisa jedhee gaafannaan siinii ergamootaa Kiruubeel Suraafeel kan jedhamu warqee irraa tolchii beeta kiristaana keessa naa kaa'ii jedhe Waaqni. Seera ba'uu boqonnaa 25 lakkoofsa 17 irraa kaanee dubbisna immoo kana argina. Tole yaa gooftaa koo jedhee Museen siinii ergamootaa kana hojjetee beeta kiristaana keessa kaa'e. Beeta kiristaanni siinii ergamootaa qulqullootaa hin qabamee hin qabu. Kan jara biraa hoo qaba. Qabaa siinii. Amma siinii jechuun hin jiru. Matsaaf Qudusii irra hin jiru. Hin jiru kun hamma maatii jedhu. Kitaabni qulqulluu yookaan Waaqayyo immoo jira. Nuun jedhe beeta kiristaana keessa kaa'a. Yeroo isin bakka kanatti kadhattan kadhannaa keessan nan dhaga'a. Beelcha keessan nan arga. Ejji koo sin laala. Yaadni koo gara mana kanaati jedha Waaqayyo. Guyyaa tokko Museen amma Waaqni naa dhaga'aaree jedheetu beeta kiristaanatti ol seenee taabota fuuldura jilbeeffate. Maal fuuldura jilbeeffate? Siinii fuuldura taabota fuuldura jilbeeffatee Waaqa kadhate. Taabonni amma fuuldura kan jilbeeffannu bee Waaqni nu akka nu dhaga'uuf, Waaqni akka nu eebbisuuf, Waaqni nagaa akka nu kennuuf jennaan yaa Waaqayyo jedhee Museen taabota fuuldura siinii fuuldura jilbeeffatee Waaqa kadhate. Seera lakkoofsaa boqonnaa 7 lakkoofsa 89. Waaqni taabota irra bulee jedha. Taabota irraan siinii ergamootaa lamaan gidduudhaan Waaqni Museetti dubbatee Musee eebbisee jedha. Galanni Waaqaaf haa ta'u. Yeroo nuti taabota fuuldura jilbeeffannee kadhannu kan nutti dubbatu eenyudha? Waaqayyo. Kan nu eebbisu eenyu? Waaqayyo. Siinii fuulduratti yeroo kadhannu kan nutti dubbatu, kan nu eebbisu, kan nu gorsu Waaqadha. Kanaaf siinii fuuldura jilbeeffattanii taabota fuuldura jilbeeffannee yeroo kadhannu Waaqatu nu dhaga'a. Waaqayyo ammallee nu haa dhaga'u. Egaa Musee qofatu hin taane abboonni keenya akka Salamoon fa'aas Musee irraa baratanii beeta kiristaana ijaaran. Macaafa tokkoffaa moototaa boqonnaa 6 lakkoofsa 23 yoo dubbisu Museen fa'aa akkuma ijaaran Salamoonis beeta kiristaana ijaare. Gaafa beeta kiristaana ijaaru akkuma isaan irraa barate kana duwwaa hin goone. Taabota kakuu keessa kaa'e. Siinii ergamootaa keessa kaa'e. Alaa fi keessa manichaa siinii ergamootaan miidhagse. Macaafa tokkoffaa moototaa boqonnaa 8 lakkoofsa 1
ቤተ መቅደስ keessa kaa'e. Amma waaqni mana Salamoon ijaare kana eebbise. Maal jedhee eebbise yaa Salamoon? Kadhannaa kee dhaga'eera. Waaqayyo kadhannaa keenya haa dhaga'u. Mana ati ijaarte kana immoo eebbiseera beeta kiristaana kana. Isa taabonni keessan, isa siiniin keessan eebbiseera. Kadhannaa bakka kanatti kadhatamu nagaa. Gurri koo hin nagaa. Ijji koo yeroo hundumayyuu bara baraan gara mana sanaa ilaalaa jira Waaqni. Amma Waaqayyo isatti achi isa duwwaa sana keessatti nu ilaala moo isa kanatti nu ilaala? Isa taabota qabutti nu ilaala. Isa siilii qabutti nu ilaala. Kanaaf Waaqayyoon arjummaaf jaalala isaatiin nu ilaaluun fedhaaf eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa macaafa seenaa baraa isa lammaffaa boqonnaa 7 lakkoofsa 12 kaanee dubbisu mana qulqullummaa isa kana hundumarrayyuu isaan kootti dhiyaatu bakka kadhannaa bakka kanatti kadhatamu nan dhaga'a. Namoota bakka kanatti na kadhatan nan ilaala. Kadhannaa isaanii nan dhaga'a jedha Waaqayyo. Kanaaf amma nuti amantaadhaan dureessa jechuudha mitiire. Amantaan nuti hiyyeessa moo sooressa? Sooressa dhugaa. Kana hundumaa qabna. Namni amma mana duwwaatti akkamitti koottu nuun jedha. Mana duwwaa keessaa gad hin ba'inaa. Tokkotu jira. Namicha dureessa tokkotu jira. Ijoollee 2 qabaa jedha. Ilmi isaa inni tokko maal jedha? Manuma keetii yoon ba'e maaltu natti hin jiraadhu.